dhaggeeffadhu. Amma fedhiin as keessatti fedhiin isaa jira, fedhiin abbaa jira. Si galee? Fedhii isaatii miti kan inni raawwachaa jiru. Fedhii abbaa sana raawwachuu dhufe. Kana jechuun fedhii kiyya raawwachuun fedhii isaa dhangeffamaadha. Yoo fedhee kana raawwadhachuu hin danda'u. Dhaggeeffadhuti. Akka jaalala dhaggeeffadhu qomaan waan xumura. Akka jaalala isaa osoo hin taane akka jaalala isa ergeetti raawwachuu danda'a. Osoo jaallateetii namni hin fannisu ture. Lakkiin Isumayyuu ani immoo kan hin jechaa jiru fedha abbaasaa fedha isaatiin raawwachuu dhufeedha bakka gabaabumatti. Osoo jaallatee hin fannifamu ture. Osoo jaallatee hin fannifamu ture. Osoo fedhii isaa ta'e hin fannifamu ture. Fedhii abbaa ta'e fannifame fedhii abbaa ta'ee fi ajjeefame akka barsiisa wangeelaatti. No. Akkasuma hin taane fedha abbaasaa fedha ilmaati. Fedhi ilmaa fedha abbaasaati. Aneef abbaan tokko jedhee dubbachuun isaa. Meeree isaa dubbifti na agarsiisa. Yesuus wanti inni raawwatu hundinuu daangeffamaadha baay'ee dhaggeeffadhu. Situ jechaadha. Dhaggeeffadhu adillee wangeelaan si dubbisaan baay'ee. Waan abbaan raawwatu ilaalee ajaja abbaa raawwata malee Yesuus waan ofii isaatti raawwatu tokkollee hin qabu. Akkuma abbaan raawwatu. Waan raawwatu hundasaa waan abbaan barsiisedha. Akka barsiisa wangeelaatti. Eeshi dhaggeeffadhu. Akka jedhan immoo akkuma abbaan raawwatuttidha sammuu. Akka abbaan hojjetutti hin hojjetaa. Akka abbaan hojjetutti. Addaddummaan gidduu jiru. Akka abbaan hojjetutti. Ilmi ofiisaa irraa ka'ee jedha dhaggeeffadhu. Oomaa guutuu. Akka abbaan hojjetettidha. Ilaaluu miti baay'ee waan itti ilaaluu qabdati. Waan abbaan hojjetu ilaalee isheettuun hir'isin kaa. Kanaafatti hin jedhaa lammata. Ilaalee isheettuun hir'isin. Ilaalee inni jedhu afaan Oromoo isaa keessa jira. Hin jiru gara dudduuba isaatti deebitee yoo ilaalte. Inni dogoggora. Lakki Ingiliffarratti si jedheera. Baasuu Ingiliffarraa si baasuu. Ilaalee abbaan hojjetutti. Ingiliffarratti ilaalee jedha. Amplified isaa jebaasi. Amplified gita kan intilekti kamiin ilaalee yoo jedhes rakkoon qabu. Ilaalee yoo jedhes rakkoon qabu inni baay'ee garaagarummaa hiikaan fidu garuu akka abbaan hojjetutti garuu isuma abbaan hojjetuun hojjetaa. Kamnaa dubbisaa tanaa baasee dubbifadha. Wangeela kamirraa boota kamirraa dubbifadha. Isuma abbaan hojjetu. Isuma abbaan hojjetu akkuma abbaan hojjetutti hin hojjeta sedhumoo. Akkuma abbaan hojjetutti jechuun maal jechuudha ilaaleeti miti. Ilaalee haa ta'u maal haa ta'u akka abbaan hojjetutti garuu hin hojjetama. Kanaafuu isaatiin waan hojjetu tokko hin qabu jechuu isaati bar. Isa abbaan hojjetu sijjemmer abbaa fi ilmi koo garaagarummaa hojii hin qabani sijjemmer hojiima tokko hojjetuum silayyuu garaagarummaa hin qabani bar. Wanti beeku hojii adda addaa hin qabani bar. Dhaggeeffadhu isheetti nima. Yesuus itti fufee dhugumaan isinitti hima. Ilmi ofumaa isaatiin homaa gochuu hin danda'u. Isa abbaan isaa hojjetu ilaalee hin hojjeta. Akkuma abbaan hojjetutti? Isa abbaan hojjetu ilaalee akkuma jedhu isa abbaan hojjetu ilaalee hin hojjeta. Itti fufima dubbisi jira. Hin jiru kan? Isuma abbaan hojjetu innis immoo akkuma kanatti hin hojjeta. Ilaalee forra jeeti bara. Thank you, bro. Wow. No, in the video si bahasa berbahasa tanah ni. One ini ani Isi baga berbade. Kenapa sih hidup bisa bar? Kalau sku berbadan jual nama warna hidup bisa berapa warna sku na nurane kau. Semua abang ilmis immo aku makanat itu sana. Mana ini kau nama lagi surat kau kian abar. Jadi men. Maaliif nama nageessu? Waan namni dubbatu nageeffatu. Dhagaan jira maayime dubbi jedhi. Nageeffatu. Yesuus itti fufee dhugumaan isinitti hima. Isinitti hima. Ilmi ofumaa isaatii homaa gochuu hin danda'u. Homaa gochuu hin danda'u ilmi dhaggeeffadhu. Ofii isaatii waan abbaan hojjetu ilaala. Akka fakkeenyaaf waan abbaan agarsiise saampilii abbaan itti kenneen hojjeta. Maayime ibsatti laatiniiti dubbisi. Maal ibsamee jira maalin ibsamee koo? Paragraafii sana dubbisii fixiitii yaada isaa kaa'i Ahmed maalati ndee jedhama dubbisi ila nan dubbisaan Yesuus itti fufee naa ibsi naa banika Yesuus itti fufee dibana ibsi yaa thank you ulfaadhu Yesuus itti fufee dhugumaan isinitti himaa
Ilmi ofuma isaatiin homaa gochuu hin danda'u. Isa abbaan isaa hojjetu ilaalee hin hojjeta. Isuma abbaan hojjetu ilmis immoo akkuma kanatti hin hojjeta. Isuma abbaan hojjetu ilmis akkuma kanatti hin hojjeta. Isa eenyu hojjetu jedhee si dhaggeeffadhu laan si qabxee filatte sirratti kaasa. Isuma abbaan hojjetu dhami? Ishi dhaggeeffadhu. Ilmi ofii isaatii osoo abbaarraa waan argin osoo abbaan hojjechuu argin waan kun hojjetaa? Bakka kutaan kun kaayiraam. Isuma ani ofii kootii homaa gochuu. Kanaafuu sin jechaa jira bara hiikoo maali filis nama barate miti jechuun waan jiru maaf dafuu hin qabta. Waan mul'atu. Sijjemmer ila abdi Mahimed akkam jedha seeti. Dhugaa rabbii jechuudha. Ani ofii kootii inni kuni dhuguma ani ilmi ofii isa ofuma isaatiin homaa gochuu hin danda'u ofuma isaatiin jechuun fedha isaadhaan ka'ee ofii isaatiin isa jedhu wanti kun garuu maal jedha akka abbaan hojjetuttidha. Akka abbaan hojjetutti. Isa abbaan hojjetu laala bara kanaafuu sin jedhe bara isa olii ibsaadha bara kun tuqulamee argaa taasisti. Isuma abbaan hojjetu. Isuma abbaan. Alta kuna dhaggeeffatu. Akka nama bara ijoolleen dubbannash haifanii argaa taasisti. Argaan jira. Maal haifaniin maaliif ta'a? Koy haifaniin maaliif gala? Ibsa dubbii isa gararraatti kaa'e sana ibsuudhaaf. Isa gararraa ibsaadha miti? Soo kanaafas isa gararraa ibsaadha bar. Ani kon hojjetu siin hin jenne abbaarraa ilaalee hojjetaadha malee ofii isaatii homaa gochuu hin danda'u inni gadi illee hin ibsa. Haifaniin illee kana agarsiisa. Amma gabaabumatti maal dhabeetta yaada dimshaasha yaada cuunfaa keeyyata kana gaafa laaltu kan inni jechaa jiru ilmi isa abbaan hojjetu hojjechuu akka danda'udha. Gabaabumatti. Ilaalee haa ta'u maal godhee haa ta'u garuu isuma abbaan hojjetu hojjeta. Ofii isaatii waan abbaan hojjetu ilaalee hojjetamoo? Ofii isaatii hojjetu. Akkuma abbaan hojjetutti hin hojjeta. Ofii isaatii ofii isaatii lafa duwwaa osoo ilaaliin osoo hin baratiin hojjechuu danda'a. Hima kanarratti hundaa'e. Hima kanarratti kanaafanii. Ati kun waan osoo ilaaleen irratti yookaan abbaarraa osoo hin baratiin hojjechuu danda'a. Himuma kanarratti hundaa'e na deebisi. Hin baratan jiru baay'ee abbaarraa baratan jiru macaaf hin jiru. Kun akkuma akkasuma taani isuma abbaan hojjetu ilaaleedha achitti. Normaalii gara dubbatti gara dubbatti deebinee dubbisuu dandeenya. Ilaalee isheetu kana garuu sirriitti teekniikii barbaachisaa. Haa ta'u garuu ilaalee yoo jedhees isuma abbaan hojjetu garuu hin hojjetadhee xumureera. Abbaan akka baratu fudhattee? Akkuma akka isuma abbaan hojjetu ilmis immoo akkuma kanatti gabaabumatti akkuma kanatti hojjetan. Amma koo garaagarummaa naaf gidduu jiru. Ati ilaalee isheetu fudhadhuudha yaadi keenya ni ammata. Ani macaafa baay'ee bakka tokko kan hin fudhanne hin qabu waan beekuu qabdu. Macaafni baay'ee nan fudhadha. Abbaarraa ilaalee baratee cimti kan hojjechaa jiru malee waan hojjete baratee waan jedhu ofii kee yaada ofii kee ittiin dabaliin baratee manaamin hin jedhin bakka gabaabumatti akka abbaan isa abbaan hojjetu ilmi hojjeta jedhee yaada cuunfaa kaa'eera dhumarra. Bakka lamatti hima wal fakkaatu waan laman sii kaase. Hima wal fakkaatu waan irraa yookanis immoo namni jala taa'ee baratu yookaan taa'ee dhaggeeffatu baratu wayiin si agarsiisee jira. Kana qofaa miti diidamii afurratti gadsiqee waan bira dubbata. Siigalee namiti angaruu akka ol karakkarruuf osoo hin taane akka ati dhugaadhaaf oo deemte ta'e dhugaa akka argituudhaaf kanuma gabaabumatti.